Harka fuunee ashamaa ibsina. Chaaliin keessan kokkoobteef barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya irraa waa'ee hiibboowwan afaan Oromoo barreessuu, dubbisuu, barnoota afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatiina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutti nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsApp, karaa Telegiraamii fi karaa vootiimii nu bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tole, mata dureen keenya irraa hiibboowwan afaan Oromoo. Tole, hiibboo hedduu jira. Hiibboowwan afaan Oromoo. Tole, fakkeenyaaf hiibboon mana gaaraa balballi lama. Tole, saratimaanii mana gaaraa balballi lama. Deebiin hiibboo kanaa funyaan. Tole, tole, mana gaaraa balballi lama funyaan. Adii qorkee qilleensaan morka. Tole, adii qorkee qilleensaan morke. Tole, deebiin hiibboo kanaa xiyyaara. Tole, deebiinsaa maali? Xiyyaaradha. Tole, adii qorkee qilleensaan morke. Maal deebiinsaa? Xiyyaara. Tole, deebiinsaa xiyyaaradha. Tole, ganama oli galgala gadi. Tole, ganama oli galgala gadi. Deebiin hiibboo kanaa gaanfa re'ee. Tole, gaanfa re'ee. Tole, gaanfa re'eeti. Ganama olii galgala gadi gaanfa re'ee. Tole, hiibboon deebii kana maanni gaanfa re'eeti. Tole, as taa'ee gamatti waraane. Tole, fakkeenyaaf as taa'ee gamatti waraane. Deebiin hiibboo kanaa ija. Tole, as taa'ee gamatti waraane. Tole, deebiinsaa maal? Ija. Namichi diimaan boolla keessaa lallaba. Tole, sirriitti hubadhaa. Namichi diimaan boolla keessaa lallaba. Tole, deebiin hiibboo kana maanni? Arraba. Tole, arraba. Afaan keessa waan hin jedhuuf. Tole, maanni namichi diimaan boolla keessaa lallaba. Arrabni diimaadha waan ta'eef kun ifa. Namichi diimaa boolla keessaa lallaba. Arraba. Tole, arraba. Eegeen gara mataa, mataan gara eegee. Tole, kana sirriitti hordofaa. Sirriitti dhaggeeffadha. Tole, eegeen gara mataa, mataan gara eegee. Tole, irra deebinu. Eegeen gara mataa, mataan gara eegee. Deebiin hiibboo kana maanni? Jabbii hootu. Tole, jabbii hootu. Jabbii hootu. Tole, eegeen maanni? Gara mataa. Mataan immoo gara eegeeti. Tole, jabbii hootu. Wal bira jirtii wal hin agartu. Tole, kunis maanni? Wal bira jirtii wal hin agartu. Deebiinsaa ijadha. Tole, ijadha. Deebiin wal bira jirtii wal hin agartu. Kan jedhu maanni? Deebiin hiibboo kanaa ija. Tole, ija. Tole, ilmoon haadha reebde. Tole, ilmoon haadha reebde. Deebiin hiibboo kana maanni? Kibriiti. Tole, kibriitii. Tole, ilmoon haadha reebde. Deebiinsa maanni? Kibriitiidha. Tole, hiibboowwan afaan Oromoo isa tokko irra deebinaa. Tole, mana gaaraa balballi lama. Tole, mana gaaraa balballi lama. Deebiin hiibboo kanaa funyaani. Tole, funyaani. Adii qorkee qilleensaan morke.
tole adii qorkee qilleensaan murke. Deebiin hibboo kana maanni xiyyaara tole xiyyaara. Ganama oli galgala gadi. Deebiin hibboo kana maanni gaanfa re'eeti tole gaanfa re'eeti. As taa'ee gamatti waraane. As taa'ee gamatti waraane. Deebiinsaa maanni ija. Deebiin hibboo kana maanni ija. As taa'ee gamatti waraane. Tole deebiinsaa ija. Namichi diimaan boolla keessa lallaba. Tole namichi diimaan boolla keessa lallaba. Deebiinsaa arraba. Tole deebiin hibboo kana maanni arraba. Tole eegeen gara mataa. Tole eegeen gara mataa. Mataan gara eegee. Deebiin hibboo kana maanni jabbii hootu. Jabbii hootu. Wal bira jirtii wal hin agartu. Tole wal bira jirtii wal hin agartu. Iji wal bira jira wal hin agartu. Tole deebiin hibboo kana maanni ija. Ilmoon haadha reebdee. Tole deebiin ilmoon haadha reebdee kan jedhu kan immoo hibboon ilmoon haadha reebde kan jedhu maanni kan immoo ilmoon ilmoon haadha dhiitte jedhamti kan immoo ilmoon haadha reebde. Maan deebisaa haadha keessa baatee haadha dhiitte yookaan immoo ilmoon haadha reebde kibriitidha tole haadha keessa baatee haadha dhiitte yookaan immoo ilmoon haadha reebde kan jedhu maanni kibriitidha. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole asirratti immoo jechamoota afaan Oromoo tole jechamoota afaan Oromoo. Tole jechamoota afaan Oromoo ilaallaa. Eeboo waaqaa. Tole eeboo waaqaa. Tole jechamni deebiinsaa dheekkamsa. Tole dheekkamsa. Eeboo waaqaa jechuun maal jedhaa? Dheekkamsa. Deebiin jechama kana maanni dheekkamsa. Tole dheekkamsa. Tole eeboo waaqaa jechuun maal jedhaa? Dheekkamsa. Tole dheekkamsa. Tulluu dhiibaa. Tole tulluu dhiibaa. Jechama tulluu dhiibaa kan jedhu deebiinsaa maanni ofumaa dadhaba. Maanni tulluu dhiiboo jechuun maal? Ofumaa maal jechuudha? Dadhabuu jechuudha. Garuu ofumaa dadhaba. Tole tulluu dhiibaa jechuun maal jechuudha? Deebiinsaa ofumaa dadhaba. Tole akkootu gobse. Tole akkootu gobse jechuun maal jechuudha? Deebiin jechama kana maal ta'a? Guddisa balleessu kan immoo guddisa bade. Tole guddisa bade. Akkootu gobse. Deebiin jechama kana maanni guddisa bade. Tole arraba dheerata. Tole arraba dheerata. Jechamni kan immoo jechamni arraba dheerata kan jedhu deebiinsaa maal ta'a? Dubbii baay'isa. Tole dubbii baay'isa. Fakkeenyaaf namarratti fudhachuu dandeenya. Ebeluun arraba dheerata. Gaafa maal ta'a? Ebeluun dafee dubbiin xumura kan immoo dubbiinsaa dubbii baay'isa jechuudha salphaatti. Tole arraba dheerata jechuun maal jechuudha? Dubbii baay'isa. Tole ba'aa laphee. Tole ba'aa laphee. Ba'aa laphee jechuun maal jechuudha? Waan biraa miti. Tole ba'aa laphee. Tole jaalala. Tole jaalala. Jaalala. Tole ba'aa laphee jechuun maal jechuudha? Jaalala. Eegee dhaabe. Tole eegee dhaabe gaafa inni maal ta'a? Eegee dhaabe. Baqate. Tole jechamni deebiinsaa maal ta'a? Eegee dhaabe kan jedhu maal ta'a? Baqate. Baqate. Tole durba morma lama. Tole durba morma lama kan durbummaa qabdu. Maal jennaani? Durba morma lama kan durbummaa qabdu. Tole ciqilee jabaata. Tole ciqilee jabaata. Maanni doqna. Doqna jechuudha. Tole ciqilee jabaata jechuun maal jechuudha? Doqna. Namoonni hedduu keessan garuu ciqilee jabaata gaafa jennu humna qaba waan akkasitti yaaddu garuu doqna. Tole deebiinsaa maal? Doqnadha. Doqna. Ciqilee jabaata jechuun maal jechuudha? Doqna.
Tole irra deebinaa. Eeboo waaqaa. Tole dheekkamsa. Eeboo waaqaa jechuun maal jechuudha? Dheekkamsa. Tole dheekkamsa. Tulluu dhiibaa. Tole tulluu dhiibaa jechuun maal jechuudha? Ofumaa dadhaba. Tole ofumaa dadhabu jechuudha. Ofumaa dadhaba. Tulluu dhiiba. Hin danda'amu jechuudha. Ofumaa dadhabu jechuun hin danda'amu. Waan hin danda'amne kanaafuu ofumaaf dadhaba. Akkootu gobse. Tole akkootu gobse jechuun maal jechuudha? Guddisa bade. Tole guddisa bade. Arraba dheerata. Tole arraba dheerata. Dubbii baay'isa. Tole dubbii baay'isa. Ba'aa laphee. Tole ba'aa laphee jechuun jaalala jechuudha. Jaalala. Tole jaalala. Eegee dhaabe. Tole jechama kan ilaalaa jirru waan ta'eef jechama afaan Oromootii eegee dhaabe baqate. Tole baqate. Tole eegee dhaabe baqate. Durba morma lamaa. Tole durba morma lama. Maanni kan durbummaa qabdu jechuudha. Kan durbummaa qabdu. Ciqilee jabaata. Doqna. Tole ciqilee jabaata. Doqna. Tole mee eeboo waaqaa dheekkamsaa. Tulluu dhiibaa ofumaaf dadhabaa. Akkootuu gobsee guddisa badee. Arraba dheerataa dubbii baay'isaa. Ba'aa laphee jaalala. Eegee dhaabee baqatee. Durba morma lamaa kan durbummaa qabdu. Tole ciqilee jabaataa doqna. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tole asirratti immoo kan laallu qaama xaalayaa. Tole xaalayaa hojii fi xaalayaa dhuunfaa jira. Asirratti akka yaadatanii fi qaama xaalayaa afaan Oromoo. Tole xaalayaa jalqaba ilaalee turre amma garumaanii qaama xaalayaa afaan Oromoo. Tole qaama. Tole xaalayaa ma qaba? Fakkeenyaaf guyyaa qaamni samaan guyyaa qabaa. Maqaa fi teessoo nama ergamuuf. Tole asirratti maanni xaalayaa hojiis xaalayaa dhuunfaas ta'uu danda'a. Garumaanii yeroo baay'ee xaalayaa hojiiti. Guyyaa maqaa fi teessoo nama ergamu. Kan teessoo nama ergu. Tole nama ergamu sun teessoo nama ergu. Guyyaa qabaa. Maqaa fi teessoo nama ergu. Tole fakkeenyaaf guyyaan har'aa 19 yoo ta'e 19 maqaa nama sanaa nama ergu fi teessoo. Tole teessoon isaa fakkeenyaaf Finfinnee ta'uu danda'a. Bishooftuu ta'uu danda'a. Adaamaa ta'uu danda'a. Teessoo nama sana. Tole teessoo nama ergu sanaati. Tole maqaa fi teessoo nama ergamuuf. Tole nama maali? Ergameef yookaan immoo nama ergamuuf. Tole maqaa yookaan immoo caalaa ta'uu danda'a. Maqaa fi teessoo. Teessoon isaa fakkeenyaaf Shaggar yoo ta'e, Shaggar Siitee yoo ta'e, maqaa fi teessoo nama ergamuuf yookaan immoo nama ergameef. Tole qabiyyee xaalayaa qaba. Tole kummaanni qaama xaalayaati akka waliigalaa. Qabiyyee xaalayaa. Tole maal qaba? Seensa qaba. Xaalayaan tokko maal qaba? Seensa qaba. Ergaa. Tole xaalayaa maal qaba? Seensa qaba. Inni irraa ergaa ammoo dhaamsa. Tole dhaamsa jennaan ergaa, dhaamsa, gudunfaa yookaan immoo xumura kan jennu. Tole gudunfaa yookaan xumura. Tole ergaa, dhaamsa inni irraa gudunfaa yookaan immoo xumura waan jedhu. Tole cufaa qaba. Tole cufaa. Cufaa irratti maanni ibsa itti dhiyeenyaa jechuudha. Yookaan immoo cufaan ibsa itti dhiyeenyaa jechuudha. Mallattoo maqaa. Kummaanni ni hammata. Tole mallattoo maqaa. Kummaanni qaama xaalayaati. Xaalayaan bakka lamatti qoodama. Inni irraanis xaalayaa hojii, xaalayaa dhuunfaa inni irra. Yeroo darbee ilaallee jirra. Kun immoo qaama xaalayaati.
Tole qaama xalayaati. Xalayaan guyyaa qaba inni irraa. Guyyaa qaama isaa keessaa maqaa fi teessoo nama ergu jalqaba irratti jira. Taansu immoo maqaa fi teessoo nama ergamuuf. Tole asirratti nama ergamuuf. Nama ergameef jechaadha. Yookaan nama ergameef jechaadha. Qabiyyee xalayaa maal qabaa? Qabiyyeen sun seensa qaba. Tole seensa ni qabaata. Xalayaan sun maal qabaa? Seensa ni qabaata. Qabiyyeen isaa jechaadha. Ergaa yookaan immoo dhaamsa kan jennu kana maal qabaata? Ni qabaata. Ni hammata. Gudunfaa yookaan immoo xumura kan jennu ta'u. Yaada xumuraa yookaan immoo gudunfaa yaadaa yookaan immoo xumura yaadaa jechuudha. Cufaa qaba. Tole cufaa. Tole cufaa jechuun immoo ibsa itti dhiyeenyaa jechuudha. Tole ibsa itti dhiyeenyaa. Tole mallattoo nama sana qaba. Tole mallattoo nama sanaa maqaa ni qabaata. Tole isaan kun maanni qaama xalayaa afaan Oromooti. Tole afaan Oromootiin kan barreessinu. Tole kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa deebanaa.